Itiyoo Telekoom kaasaa diina isaa garaa gubee barsiisaa koo garaa raasaa barsiisaa koo garaa raasaa yaallee amma dandeenyu kana caala maal goonu xinnaas hojjenne guddaas akka waliin guddannu Itiyoo Telekoom maaluma hambisere maaluma dhiisere Itiyoo Telekoom maalum godhere maalum gochuu dhiisere hojii bareedaa kana hojjete nu gammachiisa mitiire nu gammachiisa mitiire sinitti fakkaatinaa kanumaan beekne tisiisa sinitti fakkaatinaa wallaala vidoofa kanumaan beekne tisiisa har'a miti jiru Itiyoo Telekoom barkanniisa abbaa kootu na gorsee inni qinnaan jedhe bakka akkanaa malee bakka hin taaneef bakka yartuu bakka hattuu fiigantu maali abbaa koo sin ajaa'ibe moo maaliif natti kortu manuma kooti na tattabachiisa naga geerrarsiisa Itiyoo Telekoom ana wanta isinii godhuun qabu gaafan konkolaataa bitee naraa kiiloo keessatti isin bashannansiisa faarsi naan jedha eenyu faarsu laata kaasii naan jedha waa eenyuti laata faarsi na godha eenyu faarsu laata barsiisaa kooti moo laata moo Itiyoo Telekoomi hundanuu guuttaniittu sinirraan qabnu komii sinirraan qabnu komii otoo nyaatiin gabbataa namni arjummaa beeku yoo agabuu buleyyuu otoo nyaatiin gabbata namni arjummaa beeku yoo agabuu buleyyuu silaa ana miti barsiisaa lammeessaa badhaasuu tureyyuu ani barataadha gabaree isinitti fakkaatina koi wanta kana nol kaawwadha malee jatti na galaa hundumti keessanuu galata qabdu hojjettaniittu hojii gaarii hundumti keessanuu galata qabdu hojjettaniittu hojii gaarii hojii baru dhalataan biraa dhaalu isallee nan jedhe malee eenyu kan barsiisaa koo malkaamuu caalu taphadhaa bashannanaa guyyaan kun kan keessanii taphadhaa bashannanaa guyyaan kun kan keessanii maali abbaa koo harka kiisii keessanii yoo addarana keessanii